Nu fuuldura dhaabbachuu hin qabdu, nu caalaa aangoo qabachuu hin qabdu jedhe. Kanaaf nuti immoo wanti falmaa jirru haadha Raachee akkamitti gadi galabbatamu kaleessa seenaa Facebook irra kaawwate, obboleettii isaa aarsaa waggaa 16 barbaadee argate akkamitti gadi galabbatu kanarra jirra. Obboleettii koo kan kanam akkamitti gadi galabbatu maa Baay'ee jechaadha kun? galatoomi. Maal ibsa? Sin jalqabu maayyoo beektani, warra sammuu hin qabne jechuun yeroo baay'ee hin beektan, tanaan duras waan isaan nu gochaa turan, waan isaan nu godhaa turan jettanii otoo sammuu qabaatanii Na guddisi lubbuu, suuraa aslii sana okkee na guddisi. Obboleettii namaati miti, isumaayyuu gadi galabbatuun hin barbaachisu. Nu caalaa yoo jedhanii inaaffaa yoo ta'e kana garuu immoo jechuudha yoomillee biyya keessa taa'ee waan gaarii hojjete, Oromoo tokkoomsee, gandummaa takka raachurraa gandummaa dhagees hin beeku, homaa dhagee hin beeku. Kanaaf immoo abdii qabna waan ta'eef, maal gandi takka wal ijaartee fi gandi takka irraa cittee fi gizee uummanni Tuulamaa gargaaramu miti kan isaan garee hidhataniitiin garee biraa gargaaraan turre. Maal gizee uummanni Tuulamaa gargaaramuti yeroo baay'ee asliin keechattu jechuudha. Asliin keechattu rakkoo guddaa nurraa qaba. Kanaaf isaaf iddoo ittiin kennina, yoo dandeenye raachuu support gochuudha guyyaa inni taphatu sana malee. Akkas nu godhetanii deebillee kenninaa fi suura isaaniillee gadi hin galabbatinaa. Dhugaa rabbi, isaan wajjin doofan ta'ina. Nu ummata barate, ummata kabaja qabu, ummata haati keenya abbaan keenya kabajaan nu guddise waan ta'eef, deddeebinee daa'ima akka daa'imaatti warra horii hin baranne wajjin gaafa dhoqqee laaqnu nullee akkasuma taanaa jechuudha. Isaan ta'uu hin qabnu nuti. Isaanillee caallee abbaa keenyarraa kan dhaalle, haadha keenyarraa kan dhaalle naamusa, kabaja malee suuraa namaa galabbatu, nama arrabsuu miti nuti. Kanaaf isaan tuffannee raachuu support waan qabnuun, waan qabnu support goonee jabaannee bira dhaabbanna malee ebeluun akkas ta'enne isaan faana suura isaa kanaa asirra gochuun nu barbaachisu. Maaliif nu nama kabajaan guddanne, ka haati keenya abbaan keenya mee dhugumatti otoo nuti dhiiruma dhiira miti dubartumaan intala haadha raa'u jechuun nu biratti amma dhiirri jechuudha, dubartii miti, dhiirri intala haadha raa'u hin jedha hin jedhu nu biratti. Dubartiin garuu ani isaanii dubartiitu na takkas haadha kee godhe, na takkas abbaa kee godhe nama jedhu. Isaan faana ammoo nu safuu qabna, nama safuu duudhaa Oromummaadhaan guddanne waan ta'eef, nuyi miti immoo ormatu ragaa nuu ba'a. Nuti of hin jennee osoo hin taane namatu ragaa nuu ba'a. Kanaaf isa kana dhiisnee yoo dandeenye isa profile godhannee support gochuu, viidiyoo isaa hojjechuu, ijoollee keenya keessa wal erguun nama baay'eedha. Nuti dachaa isaanii deebina. Nuufis kennanii hin beekan. Giiftimaayyuu giiftii kan kennu kan nama biraa miti, sanyii gadaa qoftuu gaadha. Dhugaa rabbii isiniin jedha, raachuu mo'achiisuuf. Kanaaf immoo kanarraa kanaaf warroonni akka Hindii akka maalii hin jaalatan raachuu. Maaliif? Waan gaarii hojjeta, nama arrabsee nama galabbaxee gandummaan miti waan ta'eef. Kanaaf isa support goonaa. Isin waan isaanirraa iyyuu hin dubbatina, suura isaaniituu gadi hin galabbatina. Dhugaa rabbii isin jedha, nuti nama naamusa qabudha, warra haadha keenyaaf abbaa keenyarra naamusa nama arrabaan yookiin immoo suura namaa gadi galabbannee beekumsa nu kan lalaan kan nu beekamnu malee arrabaanii miti nuti ijoolleen Tuulamaa arras durus jechuun. Maaliif wanna haadhaaf abbaa keenyarraa dhaalle sana jechuudha irraa sorru. Naannoota xiqqishuu akkasiisan immoo tuffannee bira dabarra laan nuti. Akkas isiniin jedha, galatooma waan na dhaggeeffattaniif. Dhugaa laale, seenaa fi as keessaa yaada bilchaataa seenaa fi ililliin waaqa yaadni kiyyaaf keessan ol fakkaata. Kanuma laale, ergamaa noon dubbadhu amma siimboon maqaa ganda namaa neena maqaan is sodaattanii, ani himtu sodaadhee hin beeku, warra sodaaturraa isin dhalanne, galata Waaqayyo. Kanaafuu tuffadhaa bira darbaa jechuu kooti isinii galee, tuffadhaa bira darba laal. Yaa amma hawwii fi annu ilillii seenaa yaada bareeda kaasaa jiru, waaqa tuffadhaa. Ummata mirraaca gorora tuftan duubatti garagaltanii ilaaltu, bira tartanii deemtu mee akkas ta'aadha. Warri giiftii. Deebituu wannoon jedhe isaa firaachuudhaan dhibbatinaa maal hin beektu. Cuqufa mucaan kun lammii Itoophiyaa wajjin miti kan taphatu. Lammii biraa wajjin taphata. Raachuun immoo nama kamiifuu giiftii hin kenna hin beektu. Warruma gameroota ijoollee Oromoon ta'in wajjinuu warreen akka Fireedel Faamilii faa ijoollee hin beektu, warreen akka Joon Daaniil faa kun iyyuu jechuudha. Wannoo jedhu raachuu irra hin darban. Maaliif hin kennaaf innis waan ta'eef. Gosummaa hin qabu. Raachuun nama gaariidha, nama qulqulluu Waaqayyo qulqulluu godhee uume hin beektu waan ta'eef, takka shakkii tokko malee yoo dhuguma uummanni mootii Oromoo tarii raachuun yaada kana hin taphadhu jedhee delete of keessaa godhe malee, yoo dhuguma taphate ta'e, waaqa raachuun shakkii tokko malee hin mo'a, shakkii tokko malee jechuudha. Kanas isiniin jechuu fedha. Tokko immoo jechuun ijoollee dhiifama wajjin hawwi micoo zamzamoo maal jettu, intala afaan shaaqaa daakkaa fakkaatu takka hin beektu miti. Jecha ishiin jette qofan na gube ergama viidiyoo ishii tokko laalee jechuudha. Micoo wayituu raachuu maali jetteen, raachuu fudhaatoo boolla keessa seenaa, ilmaan maalii jette beektanii, warra miilik maalii godhe jette jechuun gowwummaa ishiitii fi hangam akka sammuu hin qabne hin beeke intala sana. Ijoolleen yeroo tokko tokko dhuftanii karas gortanii akkanatti afaan battan kuni akka gandummaa jettan taanaan, nuti ilmaan Tuulamaa warri hanga ammaa Tuulama keessatti jiru, warri handhuurri teenya Tuulama keessatti ciqte, lafa abbaa keenyarra jirra. Intalli akkana jette Zamzam moo maal jedhamti maqaa ishii jechuudha, micoossuun. Hin beektu filannoo kanarratti. Yoo warri jala jirtan share godhaa biraan ga'a micoo san biraan jechuudha. Yoo kan sammuu qabdu ta'e giifti. Ani wanti share godhaa biraan ga'a micoo Zamzam jettuun hin beektu ta'a. Duraan gannii moo akkasi maqaa ishii amma hin jijjiirratte. Nama arrabsuu digirii tokkoffaa qabatte intalli sun. Arras immoo nutti dhufte. Raachuu keessa fudhadhaa qilee boolla seenaa, warra Milliik maalii godhe lafarraa jette. ራቹ ይላል የኦሮሞ ጀግና ራችቲ ይላል። Tiriidantii keenya laal. Keenya yaa Sabboontuu keenya laal. Oromoo qashtii. Raachuu, Oromoo raachuu. Raachuu, raachuu. Kanaafuu raachuu, raachuu, raachuu. Gaafa juun tokko akka irraa namni Oromoo keessa daftanii akka irraa namni eega warri na jaalatanis wal dhiisnu. Warri nu jaalatan hundi keessanuu raachuu Raachuu. keenyarra akka namni Garmaamu tola. Garmaamu tola. Raachuu irraa rafiina. Raachuu ilaal. Boontuu buusii fariyaa. Siifuu kana Boontuu fi buusu maal wanni kana profileiin hundarraa gadi buusii jajaraan. Qaallittiin irraa bu'ii qaallitti. Siifuu kana gadi buusi profileiin Qaallittiin irraa buusa. Suuraa kee wadhaatis. Abdiin nan buusin hin godhadha. Sun maaf gad buusan? Sii miti, sii miti. Qaallittii tokkoon hin jiran. Ara sagalee kee nurraa godhi kaa. Fariyaa asii gubbaa jirtu buusi dhayaa. Ish wallaahi inaaffaa qabani, warra inaaffaa natti hin galchinaa. Warra raacheetti inaafanutu galanii galanii beekaa callisan. Godhadhaa kashii. Hanga yoomitti sin eegna? Hanga boriitti sin eegnaa? Hanga iftaanitti, hanga bubbulitti sin eegnaa? Haaya. Isin warri jala jirtan qimamoche profileii keessan guutuu raachee godhadhaa kottaati copy link naa godhaa, copy link, copy link godhaa. Bannaati kaa'uraachoo dubbisiin bannaataani ani fi wanni waliin gallu, aniif nadhoon waliin gallu.